Osoo Inni jedhani. dhufaa bar. Eh? Osoo bar amma isaan tokkotti dhufee fuudhee dhageenye. Hayyee. Hoggas dhufa hoggas osoo isin asin Akka geesse. jaarsaa jettee rabbiin beeka jedha. Rabbii beekaa dhugaa Nuti keeti. isaan jidduutti khayrii yaannituma dhaggeeffadhu. Yaa warri yaadee mataan. Yoo isaan gartee wal didan. Naa fidaa deema ishee. Hay siirii irraa hin nanna waa'ee tijallee dubbattuumi. Maqaa sin dhootti. Laalmee garta laa. Milloon anumatti hidhatte siirii irraa hina. Siirii irraa hinaan suma jabalattee mee. Sumaan ajjeesa. Sumaan ajjeesa dhiira shayitaana keessan dhufini. Aanan intala sana osoo qabdanii bittanii aanan ni dhufa. Waa sirrii jette mee Sirri yaadni kiyyallee kanuma. Yaadni keessa kanumaa Wal harkatti jirti wal harkatti jirti. Intala finneetuma akka buusitti waan soddaadha jeetiin dhiisu jira malee dheechaan deebiin bara. Nurraan fakkaattu sadiis nurraan fakkaattu dhiisi. Nurraan fakkaattu yoo gurbaan godhaa Amma jiru. Ahmed Isii direera. Geesse fide amma fayyaan dhawaa taa ganaa inni hawaa laannatu anaaf. Ati amma karaa keetii fixxee dubbii. Dhumate gama kiyyaan. Gargaartisi. Gargaari naaf kenni. Kalleessi karaa keetii. Furtuu jalalaati furtuu jalalaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu baga jiraattanii. Hawwitoota addunyaa irra jirtanii hundi keessanuu walumaanuu baga jiraanne. Arraan tana kaa kunoo waa malee manni naannoo sun numa deddeebise wallahi. Umma seeraa kaa daaraa godhanii lafa kaayanii ummanni deeggarsa gaa cabsanii kutanii mucaa xiqqaan kun akka rabbiitiin deemu jira jechuudha. Subhanallah akka dhaabbatee deemu mucaa kanaatu numa ijoolleedha hin ajaa'iboo. Amma umma seeraa jiru uummata Muhammad hin qabdu mana akibaati ammaan ol galchee jechuudha. Amma egaa gaa jeetiin jara dhaqee jarrilleen achitti yaachisaa fidanii siree jala ableedhaa fi kana waan dhabanii dubbiin siree jala wal dhokoysu sanuu yaadni siin haa galuu didee achi deebi'ee dhufee jechuudha. Amma irraa akka fedhellee haa ta'u namni tokko dhugaadha fuudhuunis numa jira. Tun fuudhama malee fuudhaa miti. Garuu rabbi carraa haa tolchullee jedhanii du'aa godhanii rabbi carraa haa dabsuu malee. Waan wanni tolaan jirtu saniif warra amma mana sanitti illee kophaan achi deebi'uu sodaadha. Isaan illee mana jijjiirratanii jechuun dhagee. Manni itti dhage sanis yaadni isaanii sanis yaada namaa galuu miti. Maaliif jennaan siree jala seenee kaan isiin gubbaa teessee jarri san boollaa qotee nama ni awwaala jeetii yaada namnitti fi gurbaan warra shariidhaan deemu. Sakanaati kaa wannumaan hanganumaa jechuu barbaade. Maaliyaa keenya. Baay'ee. Rabbi maala nu haa dheeressu kaayi. Beekadhu wooma morma dheeraa wayyaadha. Baay'ee. Jee gurbaa miyyoo buqqaasee kuteen. Miyyoo fuudhee kuteen. Miyyoo fuudhee kuteen. Rabbi na dabse jarraadha. Amma beekadhu amata qilleensiree taane. Akkanaati gurbaan kun waa kumaa nu deemu jiraawu. Akkas sirrii. Amma eeggadda asitti ati amma as hin jirtu. Biyyoota sana caccabsaniiti. Mucaa kana illee qoqqisanii. Seenaa. Uma seenaa. Ijoollee fi dhala lala facaasanii. Hayyee. Manaa fi dura dhiifne jedhanii miyyoo gaggabduu kana darbanii biraa kutan. Dalagaan dalagaaniiti. Dalagaan dalagaaniiti isaan lamaan ni wal kute. Hin beekaa. Amma keetti amma har'a manaa fi keessatti dhufee jiru uummata maamanii qabdu. Hayyee. Miyyoo Dalagaan miika kana mara dawa. Kiisni kana kawantaatu. Abara ammoo seene wanni isaa mee amma waa lama dhabuun baabura buudha. Amma gaa kan dhuga barra beekullee budaadha jedhan. Waan jiraallee isumaa beeka. Fayyaa fi afiyaas illee gaafadhu. Beeka bakka itti hafte kaa. Fayyaan dhabaati jedhan. Mee qoy mee. Akkami silaa wayyaadhaati? Wayyaadha. Si boo an bar aguman gartee bakka dalagaa takkan beektaadha kana sirreessaa jeetiin asiin gada kutee. Silaa kan inni dhufe gartee naaf illee mijoonnee yeroon dhufee ammaan tana tolaa kanaa wal argu akkan akkanaa oromoo seenaa takkas akkatti akkanaa wayii akkana wayii jeetiin himu. Gaa'uun seen yeroo gaa'uun seen yeroo dhufee arkeen bakka wallaahi bakka ani rifadhe. Nama kana cabsanii maxxanee keessa kaa'uun maali jiruudhaan boo? Amma duuba akhi maal jeen? Haafni maal jeen kaamaan tana bas bakka dhawamte kaanis milmee dirnii too muqaddimu jechu kun furmaanni biraan jiru kiniin moomii kan guutaniif. Si boo kaniin sanuu laa ila. Bakka namni seenaati. Kiniin moomii kan guutan. Ah, mee kottee ah. Oo as deemi gataa kamee fidee kan ulee kalaa mucaanis. Ilmoo teessu gad. Walaa ilmoo keessu. Kottu mee kottu kottu mee. Awoo koo as deemu kaa. As deemi afaan. Waa kini deemi siin jiru. Haa ogguu siin jiru maal hin jeeti. Haatee fi boo jiruu qabdu irratti si deemtee ogguu karmaan harkisuudhaan contee dhittee. Waa ol hin teenye maali? Haa biruma dhaqu khalaas. Mee galaksii maal akka isin. Haa dhaqu. Ijoollee haadha irraa qabanii dandeenye. Danda'ee waaratti. Amma akkamiin jee ammaan tana jara kana namni edee fi sodaadhe beekadhu fi qotte gadi fageessin jedhan. Sirri. Waan fi bakka keesse ni beekta hanga isiin fagaattu. Jarri kun na dura bakka qabatee jira. Edaawuu fi sodaadheen jee Ayyee. ammaan tana irraan tana yoo waliin dhaynee jara kana finne yoo isaa fi isii waliin finne moo isiidha finne moo. Yaa jechuun ammoo ni jiru wanni dira irra kan dhufe kan amma isii tana amma fuudhee isin ijoollee sana wajjin maa kannaan hin taatu. Akka jedhu. Ambar dubbiin idaa mucaanis biyyoo fuudhee bakka biraa dhaqee. Bakka biraa dhaqee achitti isin ajjeesuu Yaa danda'u. subhaanallah hayyee. Achi mee kootu ana albumanaa bira deebi'aa akkuma geeffatee wallaannatu kootu yeeni. Hayyee. Yaatuma kana jechaan dhaqee dhugaa jaartii lama qabaachuun miidhama fayyaa qabu tokko bira teessee fayyaa hin qabne bira guutuu galte rakkoodha. Amma ishee fayyaa qabdu yoo jaartii lama ta'es san bakka jirtu jirtii fi mire achi dhiifatee tana laaluudha. Sanumaa jechaan dhaqee sitti hime barreefu. Natti himte jirta yaa. Isin inni siree jala seenee jee barre. Siruma jala. Inni siree jala seenee oguu ogulaa dadhabu isin siree gubbaatti. Mee inni ofii abbaa mana keessa hojii maal tushuu harkaa dadhabaa tokko godhee khalaas intala dhalaati maaliin jaan. Intala dhalaa mana dhee deemee jedhani. Mana machi dhees beekan namni waan kana laalus akkamitti tola dhalaa intala dhalaa dhoytaa jaa. Sanumaa jechaan dhiisee biraa deebi'e. Achi booda siree jalaa bee ammas raaguu san duubaan haffite anti jechitti hin dhabee beekadhu. Allah lubbuu jedhee jekkate. Lubbuu rabbiin na baase. Wallahi lubbuu jedhee jekkate. Duuba ammaan tana ishii fidde hoo isa fidde ree. An siin gaafa jira. Amma dura gaafannee akka gaafannee yoo isin yookaan isanaa deebisaa yookaan immoo intala qabaa fidaa waan isin jettu gaafannee finna nuti maal maal godhuu dandeenya filannoo qabnaa nuti. Amma gaa sirriitti Haa wallaan nuti ammaa waan hafe. Dirqama jaartiidhaami. Eega yaada jedhame Haa wallaan. isaan lamanii waliin tumee kutee mire Eh. isillee intala intalaan baate yoo akka malee keessa dhoyitee kutte hin beeknu. Aboo sanuu namni garii yaa masaanuu sana een jiru. Masaanii hojii isumaa amma namni isa moo isii qacoloo sile amma isiidha moo isaa irra si miidhe. Isiidha mire Bar masaanuu karaan een jette hoo. bar masaanii hojii jettuu bar Eenyu? harmarraa immoo isittee beekadhu akka hullee kana dhoyitee beekadhu. Gaduma keesse. Gaduma keessee taa'u. Ilaa Museen argaa. Yoo kuma goote awwa. Yaa Museen. Yoo maal si wala mere. Yaa. Kuluma gootee gaggeessa beekadhu amma. Ah. Warra bar mucaa xiqqaan kun baa fincaan qabachuu dadhabee yaalama. Eh. Narraa qabaa meeqaan fuudhe? Irraa achi qabi irraa. Mee hottu hottu. Mee isaa tokko dhiisi. Eh? Kam godhe? Eewa. Duuba ifin beeku narraa taa'an beeku. Har'aan dur kan hin beeku. Akkam godhu? Amma ki goonu gaa. Amma rakkin jiru. Ayyee. Maseena akkam godhu amma ki goonu? Qoo isaniit mee. Eh. Ummu seera sana amma akkama geessisee tireera. Geesse fide amma fayyaan dhawaa taa ganaan ni hawala na toona. Ati amma karaa keetiin fittee dubbii. Dhumate gama kiyyaan. Gargaartisi. Gargaari naaf kennu. Isallee itti barbaade Hin hafne. waan isin jettu furanneeti Eh. isii qabaa fide. Ani fiduu fi jaartii isaa gartee Yoo achi dhaqaa itti tumaa jettus Eh. nuti harka nama laachuu dandeenyu yookaan poolisatti geessina. akkasii. Cafaqaa innaa maal inni Yoo ammoo cafuqu taate gaarii taa silaan nuu cafan illeedha hin taatu. Saboo kana du'a ani soddaadha jeetiin dhiisu jira malee dheechaan deebiin bara Nurraan fakkaattu sadiis nurraan fakkaattu dhiisi. Nurraan fakkaattu yoo gurbaan goraa utuu nama uwwisee jira. Nurraan fakkaattu. Rabbi waatu banjiidhaan tana na qannasiise banjii nama bakka iyyuu dhaabbatu. Haya maali boo soddaan akkana ammatummaa nu nama bara. Ummu Sina amma micoo finna moo anee finna mee? Silaa gaawee Bakka taa isaan jiran ni gartani. Eh? Bakka isaan jiran agartani. Bakka isaan jiran iddoo mana gamanaa kana jiran. Ammallee bakka isaan jiran achi deemanii jiran ijoolleen natti himtee jirti akka isaan achi deeman bakka isaan jiran argee mallee. Amma Ittiin godhu jeetiin maarraa afaan bukeessa bakka iyyuu dhaabbadhee jee deebi'een. gartiidha yookiin. Argee Ahaa. amma laa karaan gabaabaan maseera wanni marii gaafannuuf hin jiru. Intalaa tokko gamanee si deemne Ammoo ani hin jiru. masaanotis kaayame. Intala aanan intala sana osoo qabdanii bittanii aanan ni dhufa. Waa sirri jette meesii. Sirri yaadni kiyyallee kanuma. Ani meesii kanuma maami. Rakkatti jirti bakka. Intala finneetuma akka buusitti si bira cafaynee irraa kafaluuf yookaan. Yoo ishee lakkisan illee gartee cafa gollee jaartii. Boo yookaan illee dura keenya kaatumtu dhalaan deemi. Yoo walitti araarsine yoo. Araarri hin jiru kana keessa. Araarri kabeetta nama arraan tana boroo qottoo mataa keessa jeeftee qofa jirtutti hin dhufu. Amma yoo gartee isheen dura qabnee. Ishee barsiisanii sana irraa eeguun hin balleessee ishee sana naa fidaame. Sirii ati koo isittiin fuudhaa jettee sirii irraa hiite. Natu mijeetin irraa eegaye. Haa akkamitti micoon akkam taate koo? Ishee sana naa fidaa yaadu. Haa micoo sitti. Akka ishee feestaala guutuu ishee godhu gaa. Ishii gaa. Akka isheen deemtee bakka qomaamaa halkanii guyyaa teessu. Ishee godhuun oolu naa fidaa deemadha ishee. Haa sirii irraa hin nanna waa'ee tiyyillee dubbattuumi. Maqaa sinnoo itti Ilaalmee gartaadha. Minnoon anumatti hidhatte sirii irraa hinan. Sirii irraa hinaan suma jabarattee mire. Sumaan ajjeesaa. Sumaan dhiiroo shayitaana keessan dhufini. Shayitaana keessan dhufini. Aboo sheexaan dhumee jira masaanuu. Masaanummaa irratti dhaga'e. Kun gartee dubbii tan laalu. Ani jaalatte amma. Ana jaalattee mi? Hogguun amma gartee jecha shira dhaga'u. Inni nu bar mana gadhiisee bar. Ani jaalattee jirti. Wanni kanaa kun nama jira lamaa sadii guna warra godhan. Duyda nama agarsiisuun. Yoo duyda agarsiises irraa lafa kan biraa deemu. Akkas ga'e. Nu guddifna ilmaan. Ni guddifna. Nu guddifna. Yoo rabbii guddisaa walitti guddifnaa miti. Isaa Kolkoloo. Wata Maal sadarkaa kaa'u nagaan haa jiraattu. Rakaan jiraatti hoo. Nagaan jiraatte immoo otoo bultii keessatti looloo maal dheettee osoo deddeemtu lubbuu sii dhaburra. Nuti garuu asitti haqa jaarsaa jettee rabbiin beeka jedha. Rabbii beeka dhugaa keeti. Isaan jidduutti khayrii yaannituma dhaggeeffadhu. Yaa warri yaadee mataan. Yoo isaan gartee wal didan akka itti walitti dhufanii beekanii mire. Ni beekan akka itti walitti dhufan. Akka itti walitti dhufanii waan beekaniif akka itti adda bahan illee isaanumaaf beeka. Isaanumaaf beeka. Nuti khayrii jidduu yaannaa kamiitu kennaame. Isaas wanta tokko shafshaf goonee tuma. Aboo san dhiisi waan shaggoo illee qabu sun Inni jaani. bar. Osoo bar amma isaan tokkotti dhufee fuudhee dhageenye. Hayyee. Akkas dhufa akkas osoo isin as hin geenye isin duuba dhufa. Akkas taanaan gaafa Mana naaf beekaati. Akkasiimi. Kamiitu kennaame. Yoo inni waa jee jafannu. Bicha fayyinaa kanaas muyyoo siif finna. Feetu siirisan itti deebifta. Feetu ni cafeetta ganaa. Akkas.